Inshallah lameenis akkattiin fuudha. Akkatti taanii sirraa fuudhee qofa. Ijoollee taanii sirraa fuudhee qofa. Alala guuri. Fardiin hilwaadhaa hilwaan na bira dhufnaan taanis akka waan na bira jiranitti ilaali. Si biraa hin fuudha tolaan taatus dirqiin taatus niin fuudha. Yoo dhan ijoollee taan tolaan taatus dirqiin taatus si biraan fuune ani duniyaa miti tana gubii gati. Tamaam. Hanqati naa dhaadatte san silaa naa dhaadachuu baatte kan hunda hin dalagu. Dhaadattee dhalaan naa dhaadattee kaaniin naa dhaadattee ifii siin tumettee dhalaan sii tumseettee saniin naa dhaadatte dhaadannoo ta'e tokkoffaa ta duraa taanis bikka siitti godhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Jirtanii baga jiraattan, akkami nagaa qabdanii, fayya qabdanii, jirtanii baga jiraattan, nagaa isiniin jechaa salaamtaan tiyya ta'onni irraa kata bikka jirtutti isin haadha qabdu jecha arra ijji wajji dhiyaanne, hilwaa wajji dhiyaanne. Hilwaa, assalaamu alaikum jiin, assalaamu alaikum jiin, assalaamu alaikum jiin jechuun beektu takkanaatii. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, arra duniyaatu biratti hilwaa maaliif argamtii jechuun keessanis hin oolamu. Hilwaarra ni nate. Ni nate gaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Hilwaa ni nate har'a akkamitti hattee jechuun keessan hin oolamu. Adaanaa ni beektan, biyya Arabaatti ilmoon adaana kaayamti. Fireendota isaa kan inni ol guuru jiru jalaa ari'eemi dhalaan takkaas ka amma ganaa ta'onnee qabdu bikka sanitti haa dhiyaattu. Akkasittiin bikka inni kaayee adaanaa janii yookaanuu nama ilmoo qabu maallaqaan ilmoo qabee ilmoo xixiqqoo maallaqaan qabsu gurguddoo lameen televizoona duraanuu televizoona banneefiiti mana dhiibnaa tana adaana kaaya. Adaanaa san kaayatiin jala dalagee bikka inni kaayee dhiyoo tana bobbottiin jiru har'a kamisa gaa akka bikka inni dalagaa du'aamettiin jalaa hate. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee assalaamu alaikum jimme. Har'a akkasitti hilwaa hilgushii jalaa hannee. Alhamdulillah, duraanuu tanumaan nama rare guddoon beelooyineen beeytii waa hunda beeytii tun ganaa xiqqishoodha ilmoo baay'ee saddeetiti. Jalaa hatee fitadhee alhamdulillah. Warreen duniyaa ilmaan kee ilmaan kee ilmaan kee ilmaan kee hin gaafattu maal maal naan jettanis beekaa ilmaan jireenya sirraa lallabee biyyaaf akkana godhatti malee ilmaanii fi naan jaajeetini ilmaan maqaan dhayini. Alhamdulillah, bi'iznillah fitadheetiin jira, hilwaa tiyya jala hateetiin jira. Achii gaa barbaadee muxxukutu iyyuu amma gaa abdiimma naatti laffee keessaafuu intala dhalaati tuni ilmoo daa'ima tana ichi dhiisee isaan harakaata godhu wahii na baasii tun. Alhamdulillah, abdi waan irratti ol baatee lallabdullee hin qabdu gaa'ii dhabdee dhabdu yuutuubii namaa jalallee seentu numa agarta. Hilwaa fuudheetiin jira, kan itti fuudheefu sharxii naa seente ilmaan kiyya guyya meeqa nama sitti ergee namaan naa fuudhaa jeenii ilmaan ijatti na gartu jettee naaf dhaadatte. Ani duniyaan shanyii mootii fuudheetiin jira, fuudheetiin jira kunoo. Hilwaa, maasalaamaa jiin jiin. Mee laal hanqa ilmoo tana jechuu laala namni haadhaaf hanga gammaddu. Hanqa inni taa'ee viidiyoo hojii maru. Isii kana gammaddee guyyaa takka kofaltee taphattu gartanii. Bay baay jiin. Maashalaamaa. Maashalaamaa. Nana galtan jiin kanaa. Wayi gammachuu gammachuu, wallaahi gammachuu ajaa'ibaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, warreen na hordofaa jirtan, warreen naa gammadaa jirtan, gammachuun gaarra ta duraanii daran har'a akka ajaa'ibaati. Akkaanan gammade kanatti akka isin gammaddan abdiin isinirraa qabaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, hilwa hilwee daaddaa jiin kaa daaddaa jiin nagaa fayyaadhaa jiin. Nagaa fayyaadhaa hundi keessanuu jiin. Jirtanii jiin. Jirtanii jiin gaa. Oh, takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, wallaahi gammachuu gammachuu ajaa'ibaati gaarra. Komantii namaallee hedduun argu jira. Komantii takka takka haa duniyaan aartuuf jedhanii ani bikka aaraan jiru. Aara Abdi faayyoon aarse malee namni komantii barreessisu, namni waan fedheen na arrabsu, xiqqishoo takka na aarsu. La'innoo katti dhaabbattu kamaarree ta'u hin arkuu jedhanii ani waa'ee arraba namaatii fi amma keessa silaa namni waan fedhe naan jee waan itti keessa muraadaan guuttadhu malee xabiuma tiyya irraa'u abbaan fedhe na arrabsee na dura dhaabbatee kana fuula kiyya kana hoo na dha'ee na basheessee namaan na dha'ee natti hin fakkaattu. Muraada kiyya san hanqaan guuttadhu namaan dhadhee natti hin fakkaattu. Tokkoffaa irratti muraada kiyya ka duraa hilwaa tiyya fudhachuudhaaf guuttadheetiin jira. Abdi kanaa dhaadate dhalaa tokkoffaa irratti silaa ilmootutu fardiidha. Ilmoon dhugumatti fardiidha. Yuutuubiin natti fardii miti. Yoon ilmoo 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 tiyya jee ilmoon deemtu tun jaalalticha qabdii je'eeti. Amma duraa'oo dheengadda guyyaan manguddoo ergee micooma xiqqoo sanaa irraa fidaa jeen ilmoon kannuu ani ilmoo tiyyan kannuu balbala tiyya akkanatti hin baanee naan jee saniif irraa usee kallee ilmoo teetillee hin kadhisiif ilmaan keetillee waliin jibbee jee wanni naaseef yoon ilmoo jee ilmoon deemtu natti galuu deemti naan jaa. Dhugumatti nama jibbe dirqiin jaaladha jechuun hin taatu. Hanga inni na jibbe takkaan dhufuuf jee isa jibbee jira anilleen khalaas hanquma duraan na keessa jiruu na keessaa baate sagallee naqee haa baasu yoo fedhe inshaallah biiznillah taanis fuudhe qofa ijoollee taanis fuudhe tana taan ulaatti qollofee deemee hin harkanne namni meeqaan jalatti illee godheetiin jira. Hulaan qollofamtee jirti tana adaanaa yookaan bika qabaa ja'aniini bika qabaa leennu ijoollee keessa mana teessu nyaata xuuxxoo namni loof malee fudhattee dhuguun beeytu. Saniifuu akkasitti adaanaa kayatiin hilwitti tiyya fudhadhe. Taanis Usaamaa fi Jaalataas inshaallah akkaan itti baaseefu namaan baasaa mee ilmoo tana mee haadha tana gizee garte mee gammachuu isiin gammaddu numa laalaa mee hanqa isa harka jirtu ilmoon tun ni dubbatti hin dubbattu amma laata dubbii haasawattuu na dhiisu didee haasawu daawwattootatti haasawu jirti hilwaani. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa abdii kaa sin dhiisu siin tuma maal maal naan jee naa dhaadatu naa dhaadatu amma gaa bikkaan hin jiru na barbaadu amma gaa nallee na gartu waa takka illee nan gootu waa takka illee nan gootu ilmaan kiyya billaa Najjaash kadheen gadda xurxur xurxur jee xunxulleen kiyyaan xunxullee saniis Ilmoo sii odoo hin jiin tilifoonaaf dhayxe ilmoo tiyya gaafate dheengadda akkas jiru ilmoos fudhachuun nan dhibdu kun ola ilmoos fuudheetiin jira akkaan itti fuudheefu fuudheetiin jira hayyee gaasxenyaa boroo waan gabaas turkattee jirta kunoo gaasxenyaadhaami gaasxenyaa arra dubbii maal namni na dura dabarse jee ta boodaa anis maaliin dabarsaa jee dabarsame arra waan dabarsitu harkattee jirta fuudheetiin jira gaa mee akkam taata gaa finqin hin jettu gaa gaggabduu amma gaa najjaash mee shuqula ka namaa keessa ka shuqula namaa keessa seenu yaa xulxullee hunoo fuudheetiin jira hilwaa hilwaan na bira jirti maa feete jiinumaa tiyarra Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaalii wallaahi du'aayiin teessan sirritti sirritti qacoollatti najjaate arra dhugaa dubbachuudhaaf arra dalagaa dhaqeetiin asrii boodanii waa rafeeme akka ajaa'ibaatti hirriiba quufeetumaan yaa fattaa jee kalaal du'aayii godhadheetuma gabbee dhiyoo tan hundaa'u nama jala godheetiin jira hin arkanne. Arra qaallittiin inni qabaadhaaf bira kaa'e akka tasaa ijoollee bichaa waliin nayxeeti miciyoo takka xiqqishoo xiqqishoo irra wayyaadha. Ilmoon sana amata 8 9 ni taati. Sanis adaanumachi teessi. Deemiitii dukaanatti daa dukaanatti hin dhaqettee baatee naan jette giseen gaafadhu dukaanatti kuttee naan jette maqaan sii dabreedha. Akkasitti dukkaanatti haatee kutte qaallittiin akkasumattiin duraaniin jala dalagu jiraame. Gizeen seenuu nam takka hin jiranii. Fuula hidhadheetiin deema gaa akka mujrimaatti namni na beeku hin jiru. Uffata baaltoo jedhaniini abaayaas duraan inni narratti beeku hin uffanne. Haaraa san ka haaraan duraan irra jiru waan hin deemeef akka namni nan beeknettiin fuula kiyya hidhadhee duraan fuula bonaan deema dhugaa dubbachuudhaaf biyya Arabaa keessatti. Fuula kiyya cufadhee harka kiyya hunda shaffanadhee gizeen dhaquu Anoo isiin ichii kana xuuxxoo siin gara gaggalchite kaa. Wayin ol seene qawwa godheetiin fuudha. Eenyu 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 ijoolleen ichii sanuu nan beeyne eenyu akkaan fuudha nan beeyne. Eenyu akkaan ichirraa fuudhe eenyu akka fuudhe nan beeyne isiinis wallee ganuma barbaadu jirti. Eegaan isii fuudhee galeen gaa miskiintittiin lakkaanu maallaqa isiitiin qabdi isii barbaachisee hin ta'abu. Miskiintittii nagee haa'ee isiin gaa maallaqa isiitiin qabdii nagee barbaachisee hin rifachiisu jeetiini. Anaatu fuudhee jeeni eegas booda miciyoo takka ta ollaa keenya takka ichi ilmoo qabsiifataa isirra dawwalee ilmoo naaf fuudheen jeeni. Akkasi boochee yaa boo rabbii jiinan dhiisuu fidii yaa rabbii jiinan dhiisuu fidii naan jetteen fiduu ilmoo tiyyaa. Ar atilleen waan takka na godhuu hin dandeessanii jeeni akkasitti gisee wanti jee akkana lolee balaa buusa naan jette xiqqoo dura reefullee fullee itti dawwalee isitti ilmoo tiyya akkamitti si biraan kaa'e akkamitti si biraa fuute akkamitti jee akkanatti isi kaati ilmoo tiyya siif qismiin hin qabsiisaati jee akkana lolaa rabbii jiina irraa deebise qismii mi askara mootummaa ka fedhee waa fiduu mootummaan ilmoo daa'ima tanarraa dhiisi abbaa kan jiru wanti takka hin jirtu ilmoon hanqa abbaa kiyyaan fadha ummaa tiyyaan fadhattee abbaa kiyyaan fadhattee haadhaa fi abbaan fadhattee adda baaftu mootummaan ilmoo ta'e dhiisi abbaadhaaf kan jiru takka hin jiru fuudheetiin jira kan itti fuudheefu abdi ahaay gubattuu amma gaa Hilwaan na bira jirti gaa. Hilwa ijaan nan agartu jii. Ijaan nan agartu jiin. Wallaahi gammachuudhaaf daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya haadha ilmoo jaame gammachumaaf humaan haasa'u dhabe har'aan tana. Gammachumaaf waa'ee haasa'u dhabe ni muyde maami ni muyde. Gammachumaaf waanii haasa'u dhabe kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Warreen duniyaa ilmoo ta'e ilmoo ta'e ilmoo ta'e attan fuudheetiin jira. Duraan dursee taa silaa fardi isiidha. Taan ijoollee dhiiraati xiqqishoo wayyaadha. Inshaallah bismillah taan isinumaan baasa. Akkaan itti baaseefuu baase. Kana narra dhiisa. Ani duniyaan waaniin takka je'e waaniin dhaadadheef takka waaniin niin godha je'e numaan godha. Xabiyaatiyya. Hin godhu jee waan san tuffannaanis tuffadhee dhiise. Abdii jala boohe ije isaa jee barbaree taan nagee dhalaa taan tume. Sana lalaa guru. Sana lalaa guru. Dhiyuma tanaa waniin akkasii lolee dhalaa mana kiyyatti akkamitti manaan irraa gabbee deemetti dhalaan naa dhalate jeetin san hunda fidee sagal naqee sagal haa baasu haa gana na dakaleen. Isa malees ijaa gurran hin qaban magaalaa tana bobbaasee nan galchu akkuma fedhii isaa haa ta'u isaa jee nagee harkana harkaa haadha dhiigaan ta'u fardiin ilmaan kiyya ilmoo tiyya takkitti ta dhalaa xiqqishoo baafadhe ta dhiiraatis inshaallah lameen dhiiraatis nin fuudhaami akka ajaa'ibaattiin tolchee fuudha abdii mee muraada namni waan takka dhiisi maama dhiifadhu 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 maama. Waan takka namni waan takka gizeetti ka'e muraada namaaf guuta. Muraada namaaf guuta. Waan jee hin harkachuu hin dandeenye egaa. Sharxii naa seene aaddii naa seene hin dandeenye walla ayi miskiina jeengaa. Ahii fiijii na dhugii jee jannadhaan siif hin du'aa qaba. Bal jettu amma gaa. Finqil jettu amma gaa anaa fi ilwaan tiyya ganaa laalla. Fataa firraa jennu amma gaa. Ijoollee tiyya inshaallah lameenis akkattiin fuudha. Akkatti akkatti. Taanii sirraa fuudhe qofa. Ijoollee taanii sirraa fuudhe qofa. Alala guuri. Fardiin hilwaadhaa hilwaan na bira dhufnaan taanis akka waan na bira jiraniitti ilaali. Si biraa hin fuudha tolaan taatus dirqiin taatus niin fuudha. Yoo nan ijoollee taan tolaan taatus dirqiin taatus si biraan fuune ani duniyaa miti tana gubii gati. Tamaam. Hanqati naa dhaadatte san silaa naa dhaadachuu baatte kan hunda hin dalagu. Dhaadattee dhalaan naa dhaadattee kaaniin naa dhaadattee ifii siin tumettee dhalaan sii tumseettee saniin naa dhaadatte dhaadannoo ta'e tokkoffaa ta duraa taanis bikka siitti godhe ilmoo tiyyaas fuudhe alhamdulillah. Takkanaati isinitti illee dheeressuun fadhu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya miciyoolleen ni moyiteensa inshaallah. Ammas waan gammachuu waan ajaa'ibaa isinitti aana du'aa'ii godhaa warreen keessaa na dubbistanis galatoomaa I love you isiniin jaaladha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaalii baga jiraattan baga walumaanuu jijjiraanne hilwaa shaw kunoo isii tana maqaa hilwaa tanaatiin YouTube kaansan bane maqaa isiitii bye bye.